Hello, I'm Femi OK and you're in the stream. Today, why does Ethiopia's largest ethnic group consider themselves to be one of the most persecuted by their government? We'll look at the challenges faced by the Oromo people. So, the Oromo people make up about 40% of Ethiopia's population, but according to human rights advocates, they lack equal political rights, face widespread discrimination, and have long felt targeted by the Ethiopian government. So as a result, over many years, millions of Oromos have fled their homeland to become refugees in other nations. So how did all of this happen to a group of people who make up almost half the country? Okay, so Jua, I'm just curious, are you Oromo first or Ethiopian first? I am an Oromo first, because to me, Ethiopia, first Ethiopia is imposed on me. The second important point is that because we are forced to denounce our identity, we ended up reaffirming and reasserting our identity. Alagana laguma maltu alaga adam firajede oborta ormina batu yo abano fi batate male roro ormarra dufte roro dina radufte maltu namado o abado watamale malo Nuti hadalle borile ilman Kenya hamma Oromo jirtutti we are Oromo first. Thank you. Namoota tokko tokkotti biyya kanatti maal naan jedhan ani bar wal rogan jedhan wallo afa kana isa fidde isa baratte wal naan jedhu jira beeka an amma du Oromo to ko ha miti alla Oromo kuma sagari isha gara kulturati tajajilurra ummata biyya dhaabbachuurra Itoophiyaani yoo Ameerikaan murteessii fudhatanaa jetteen barbaadu jaa Oromoof jennii boona isheen boona abiddee qabatee bituu hin aansina warri diinaa ammoo itti afarsituu wal dhabiinsa nu gidduu dhalate nuti hin wal lollaa isaan araarsituu dhiigaadhaan koonna dhiigaadha feetuutiin na lafa Funishani naraga hawi ko kata soke irra unnafafa gellare balli kaya tusti kolle tinsan fadu ababo tunagoda abo kiya durgata bikasani nakadu dijati semale abare ku gamamne ni ob semale onne kesatin dure waliti wache male kuma santi gamne hanaga sese Allayan allayuma maltu allaya nuru fajday alagana laguma maltu alaga adam firajday oborta ormina batu yo abano fi batate male roro ormarra dufte Roro dina radufte maltu namado o abado watamale malo Anis wani kutajalu kau damsuma aka tergoda titi dulu berbada. Wanita itu berbadu Moroni, Anamoni, Al Jazeera Tibatan, Inuma Kesan, fi Sabah Kenara, Timu Kesani itu Galatoma. Tapi akamale salbara, Dewi Milen akamale salbara, sagale ke olfune tini Inuma Kena. Sufi afdu and then
Wanni tokko waliin nu baranne gaafa nu sagalee keenya ol fuunee dubbannu warri diinaa akka nu sagalee keenya dhageessifne akka jedhan nu hubachiisanii jiranii sun eenyummaa keenya yeroo guddaa dubbachuu fi fiduu hin deebinu eenyummaa keenya dubbachuuf namni irraa mulquun jiru nutis addas borus Oromoodha. So kanaafuu wal haa jabeessinu Oromummaa irratti wal haa jabeessinu rakkoo uummata Oromoo irratti ga'ee bakka tokko geennee furmaata tokko waliin haa eegnu. Yoo nu bakka tokko dhaabannee rakkoo uummata Oromoo wal geenneeti waliin dubbannee akkasitti rakkoo Oromoo hiikuu dandeenya. Kanaafuu haa jabaannu jabaadhaa galatooma. Ani laphee bona daachaa jirti. Baay'ee gammadee wanta kana yeroo gabaabaa keessatti itti qophoofnee namni ammana baay'eetuun argama jedhee yaadee hin turre. Waan tokkotu addanatti iddoo kanatti wal nu agarsiisa. Dubbiin isaa dubbii naannoo miti. Dubbii dhiiraaf dubartii miti. Dubbii amantii miti. Dubbii umurii miti. Dubbii Oromummaati. Nafsee saamaa yoo jedhannee qabdu ta'a leelleen jedhan duri nyaachuun mataan saayyuu siyaasaa jedhan amma innaa walga'iin keenyaarraa siyaasaan ala jedhe maal jechuu sheetii jettu ta'a Oromoo ta'anii dhalachuun mataan isaa siyaasa. Oromummaa kana hin bitanne miti. Hin filanne miti. Waaqa isa hundumaa caalutu fidee waan gaarii waan bareedaa kana nuu kenne Oromummaa. Kanaaf ittiin boonna. Warri adiin maal jedhu jedhanii man is born free but he found himself in shackles. Jedhu jedhan yoo akka jedhan yaadachuunis narra hin jiru. Nuyi akka kana taane gaafa dhalannee bilisummaadhaan dhalanneedhaa keessatti of argine jamaa. Bilisummattii sana hawwuudhaaf nuyi Oromoodhaa ofiin jechuudhaaf baanee addana jirraa. Ani yeroo jiru duwwaatuun ta'in akkanaa gaduutti hammam beekutti gaafa du'ellee Oromtitti du'ee naan jedhu. Erguma du'ellee bu'aan kooyyoo Oromoo. Kana eenyuyyuu nurraa fudhatu. Waan eenyuyyuu nurraa fudhachuu hin dandeenyees. Waan nuyi geeddaruu hin dandeenyees. Amma bara si'anaa namoonni baay'een dhiiraa gara dubartummaatti yookiin immoo gara biraattis geeddaramaa jiru. Amantiin geeddaramaa jiru. Oromummaan garuu waan geeddaramu miti. Waan jaallannee geeddarru miti. Kanaaf iddoo kana jirra. Ani immoo kan na caalaa ibsuu dandeessu obboleettii tokkoon qabaayyuun har'a ishee kanarratti akka nu qopheessitu gooneeti. Isheen waan nuyi yaadnu waan dubartoonni baay'ee yaadan yeroo gabaabaa keessatti nu dhiyeessuudhaaf addana jirti. Egaa isheen immoo maqaa ishee hawwitu bilisummaa ofiin jetteetti isheen addanatti naafanii yaaddu. Imana sabaku, imana sabak insani, imana sabak keenya. Imana ya ummata sabaku, ummata Oromoo, ummata Qomoo Kuush, ummata seenaa qabu. Walaa dhageenyu mee dhaamsa tokkoon qaba. Dhalli dhala nyaatu, beekan seenaan dagatu, seenan kan wallaaleen gatu. Nuti uummanni Oromoo, Oromiyaa bal'oo, gola golaafillee wal balaaleffachaa. Godinaan wal waamnee maqaa waliif baasaa yoo nutumti wal nyaanne seenan maal nu gaafataa yoo nutumti wal nyaanne seenan maal nu gaafataa seenota daddarban keessaa fakkeenyaaf yoo yaadanne bara sirna nafxanyaa hawween keenya harmarraa muranii manguddoof daa'imman harkarraa ciranii dargaggoo goototii du'aaf dabarsanii soorata allaattiif bineensaa kan taasisanii
diina kalee Oromiyaa seenee irraa nyaatee dhugee haftee immoo ol dabarsee duudhaa ture jigsuun biyyittii maqaa haaraatti moggaasee abbaa biyyaa ta'e. Egaa waan darbee fi waan hamma ta'aa jiru yaadachuun gara ammaaf nu nammaatu koottaamee walii gallo laagalla. Imaanaa saba koo kan dogoggore barsiisaa wallaalaa seenaa beeksisaa waan balleessuun ifa walii ta'aa diinota nuuf ka'an gargar balleessinaa waan balleessine ifa walii ta'aa diinota nuuf ka'an gargar balleessinaa foontu foon baata Oromoo foontu foon baata orma hin amanin Oromummaan boonaa qomoo keenya kushii dhalootan Oromoo biyyaan Oromiyaa rarraanee hin beeknu namatti nirkannu icciitii walii eegnee bilisummaa taana abidda qabate bituu hin aansina warri diinaa ammoo itti afarsituu waldhabiinsa nu gidduu dhalate nuti hin wallollaa isaan araarsituu kun maaliif ta'a manguddoo hin fixxu bakka bokkaa gindoo roobee buusee qaqawweessa Oromoo socho'i maaf callistee teessa si nyaachuuf wal ta'e akaakuun bineensaa hiriiree dhaabbate Oromiyaa keessa nuti hirkattummaan qabnu kanuma keenyan bulla kan namaa hin beeknu keenya ormaafirraa qilleensi nu hin seenin harka wal qabadhaa olola diina keenyaa gurmuudhaan qolannaa dubbadhu qaalitti tokko lama jedhee icciitii kee baasi himimmaan dargaggoo lafti kee jiisamu dhiiga ijoollee keenyaa baatii kee halloomu lafeen sabboontootaa ilkaan kee qorramu qaamni qabsaa'ootaa ibsaa kee waadamu cidhaan dargaggootaa dhagaan kolaafamee hiddi sanyii jaamu dubbadhu qaalitti tokko lama jedhee icciitii kee baasi Amina kee keessaa meeqa laamsheessitee qaamaan hir'uu goote meeqa ifa laguun sabbuu burjaajessuun maraatuu taasiste meeqa guyyaa saafaa rasaasa roobsuun lubbuu keessaa baafte meeqa morma huute meeqa galaafatte meeqa diriirsitee zaliilaan zaliiltee lubbuu keessaa yaaste meeqa summii sorte egeree jaamsiste Madama tasfun sansaladaan hiitee yeroo gadarraaftu Madama gaddoon yeroo abarru lukaa gadda tokko malee shiboodhaan ciccirtu Madama tasfun yeroo gadi baaftee lafarra ciibsitee akka ilmoo saree lukaan irra deemtu Madama taayyeen yeroo kakkabaltu giddii cinqirfattee bobbaa afaan keetii ija isaatti tuftu Madama Alex icciitii baafachuuf yeroo wal jijjiirtee reebbitii sarditee gootummaa isaa qortu yoom dhiigiinna seenee ani yooman ka'ee Maammoo morma huutee mukatti rarraaftee reeffadatti laattus ani yooman ka'ee qaroo qabsoo dogomsuuf guutamaa ajjeeftus ani yooman ka'ee xobbee kichuucaa kan akka gaaddisaa karaatti hambiftus ani yooman ka'ee Alamaayyoo Garbaa rasaasaan qolattee goota lubbuu baaftus ani yooman ka'ee atis safuu martee
lammii garaan ceebsu sa'abbaan qabne hundatu gaadhee goodatti elmata ilma abbaan qabne diina sodaa dhabee toorcharaan dhiphisee lubbuusaa baafata horoo biyya gootaa biyya ishee garbaa ustee callisteere alamaayyoo garbaaf tasmaahun camadaa awwaal kee teesseere gumaa kana raarsaaf kan milkeessaa gadaa ofirraa baafteere dhumaatii ijoollee kee kan magaala shaamboof deebbii laatteettaare ekeraan moototaa manarra naannahee nagaa siif kenneere asbuukoo goota koo yaaleenja oromoo ati yoomnaan taate waadaa qabsoof seentee waadaa dadhabummaa yoom takkaa dagattee yoom qabsoo dhufte bu'aa bahii qabsoo dadhabe yoom jette waamicha harmeetiif yoom dugda kennite yoom deebbii waakkatte nagahe yoom jette jireenya filattee yoom luka hiikfatte raahillan kee gaggeessaa reema kee maaliif qabbanaahe atoo tokko miti kumaatama turte kunuu si garaare du'aan keellee goota kabajaaree fageef hiikaa taare osoo sabaaf jaltee digrii kee rarraaftee qabsootti makamne gumaa gootaa baasuuf firii bara dheeraa ilaaltee osoo quufiin osoo keessaan deemne diinaaf jilbeeffachuun kan abbaa koo miti jettee otoo hin dinne osoo qabsoo gantee injinara taatee lubbuun sirraa kukute silaa kan kutee wayyaatu kan dhiisiin nageenye boo'ichaan maraatu kan mararoo dhahu kan seenaa barreessu kan seenaa dubbatu kan reeffa kee miicu kafanaan bareechee kan si gaggeeffatu silaa akkuma ture kudhanuu dhabdeere wayyoo anaa nyaatu waasi gaafuu tasfuu atoo qaata deemtee deebitee naan dhuftu qabbiin keessa kootiis gaaffii narraa dhaabee bobonnaa lallaatu warra si dagateef haafuu jettee taare kan sodaan miicamee sin gaafatiin hafeef garaa baattee taare warra qabsoo ganee diinatti of kenneef ergaa keessee taare naqatan ganamaa qal'isniin bahin kaayyoon sinaa taxxu baatanii hin galin dhiigni qabsaa'ootaa ce'umsa sin dhowwee butee sinaa nyaatu imimmaan dargaggoo qaallitti irraa bahee qaama keessa miicee luka sin haa butu jettee fokkiteere warra kaayyoo ganeef ergaa keessee ta'a. Demnos walvera yaadni koo simbira tu fagaanus biyyarra turrollee walgara gaayilammee koo abdii kutiini sagaafataan ariifatii qabsooni jiraachuu deemnos walvera yaadni koo simbira tu fagaanus biyyarra turrollee walgara gaayilammee koo abdii kutiini sagaafataan ariifatii qabsooni. Galtu firane Loro di bumbi yabane Kabso de chaba fachane Omo
gallo tokko taane galtuu firraanne. Gara jirti gara maraan kan gara bitamte bakso batte gaafa kunni dhufa guyyaa jalaalamnu qeerroo walii galle guyyaa dhifa baanu. Kai mateessa arraada yeroosa. Kai mateessa yeroo wal gurmeessa. Yaanni koo simbira galtuu fagaannuus biyyarra turrollee wal garra. Gaa'ee lammii koo abdiin kutiini obsa gaafataan ariifatiin qabsooni. Jiraachuu deemnuus wal bira yaanni koo simbira galtuu fagaannuus biyyarra turrollee wal garra. Gaa'ee lammii koo abdii kutiini obsa gaafataan ariifatiin qabsooni. Lola jibbuu biyyaa baanne qabsoo deecha faffacaane omooko. Injifannee gallo tokko taane galtuu firraanne. Lola jibbuu biyyaa baanne qabsoo deecha faffacaane lammii koo. Injifannee gallo tokko taane galtuu firraanne. Kakasi galtuu biyyaa baasi kaayoo bittooma kee biyyarra tamsaasi. Lammii wal gurmeesse galtuu wal odeesse bilisummaa dhugaa dhiigaan mirkaneesse. Kai mateessa arraada yeroonsa. Kai mateessa yeroo wal gurmeessa. Kai mateessa oroda hundeensa. Kai mateessa yeroo wal gurmeessa. Wargaafadha lammii koo deebisaa gaafeetana yoo biyyaatii badhaatu tan jaraa caaltu jeetu Oromiyaadha qabna. Humna namaatiis taanaan rabbiif galanna gayuu akka biyyeetti qabna. Nama nuun deemuu sayyuu kumaatamaane qabna. Biiflee darbateen dhabne kan lubbuuf hin eelanne. Leenca lammiif gaachanaa baroota meeqa qabna. Dhiira dhiigarra martee gumaa baasuuf gadooddu boorataa meeqa qabna. Dhiira dhiigarra martee gumaa baasuuf gadooddu boorataa meeqa qabna. Hanqina maalii qabnaa hibara dhufaa fi dabraa yartuudhaan ajjeefamna. Gaaffii mirgaati gaaffiin barattoonni gaafatu. Bilisummaadha gaaffiin ijoolleen gaafachaa jirtu. Gaaffiin ijoolleedha gaaffii abbaan biyyaa gaafatu. Dimshaashumatti gaaffiin birmadummaa biyyaati dhiigaan malee deebitu. Roga hundaa bineensaa barayyuu booyuun fafaa karaa cabdeen ayaaftu. Lollabii lola labsi iyyiitii iyya dabarsi. Dhiira guyyaa murtiidhaa dhawwaaqii dhageessisi. Tumta duriin girgariin dhageessaa ni garata lallabii dhageessisi.
biyya abbaan qabne seeteeti fadhiidoon nu laallatte yartuun nu gaadhimatte asirratti raawwattu hoyyoo beeysi hobbaasii dhiigaan dhiiga kee baasii gaafii mirgaati gaafiin barattoonni gaafatu bilisummaadha gaafii ijoolleen gaafachaa jirtu gaafii ijoolleedha gaafii abbaan biyyaa gaafatu dimshaashumatti gaafiin birmadummaa biyyaati dhiigaan malee deebitu roga hundaa bineensaa barayyuu booyuun fafaa karaa cabteen hayaaftu qotee bulaa jabaadhuu gaafii mirgaa bineensi eeboon keetuu qawweedha akka aadaa kee duriitti hiitadhuutiitti dabsi mancaan keetuu qawweedha cillaa ifadhuutti darbi itti butii gochumaasii facaasi gumaa calii calankoo fi harma muraa aanolee shamarranii kanuma keessa baasi gurgurruunis bombiidhaa buqqaafadhuutti doosi akkasumalee jiilanii qooda siif hin kaayani ija diimtuu garsiisii gabroonfataa kolaasii oromiyaa raayaasii duumeysi roobaa dhufee hanga eemamaan dihe obsaa keessaani baanaa fuuldurri keenya quufa yeroo bee lafaan nu gahe dadarkaa barreen dhibbaaf biyya abbaa keenyaa irratti alagaan nurraan gahe gaaf tokkorraa haasoyna gaafa gadaan deebi'ee oromoo beela bahee odaa jala wal gahe seenaa harma muraa kan cirama harkaa coraa hijaan nu garaa caliin maatarra calankoo iyyaatti lafeera baabootii bilisummaadhaatti naan dakaajeetti gumaan koobaatti akka kofaatti boonaati jiraannaa kabajaafi lolannaa maaliifi callifnaa lubbuu gufuun dhabnaa dhiichisaa bobbaanee geeraraan namoonee nutu dhabee dhugaa falma du'aa dhiigaa dhiigaan karaa dhiigaa geenya galii haqaa qotor taanee hafnu galtee taanee rafnu biyya hamma dhuunfaannu alaabaa keenya hamma gadhaamnu dhiiga hamma itichinu shikif jechuun taanu biyya hamma dhuunfaannu faajji keenya hamma gadhaamnu dhiiga hamma itichinu shikif jechuun taanu